Jirra jirtuu hordoftoonni sagantaa tanaa warri fayyaa shakkisootiif yaadaa turtan shakkisoon kunoo biyya ormaatirraa tajaajila fayyaasaa fudhatee gara biyya isaa deebi'ee jira. Haala akkam keessa ture mee achi haala akkam keessa ture akkamitti dhufe hajuu yaada gabaabaa tokko gaama dadhabbiirraa yaada gabaabaa tokko gaafadhaa. Shakkisoo keenya baga nagaan dhufte. Hayyee baga nagaan na eedanii. Mee uummata keegaa si hordofaa turanii hedduu kaan du'aa isii godhaa turanii mee haala kam keessa turte haala keessa jirtuu fi akkaataa itti dhuftee fi namoota galatoonfachuu qabdu yoo jiraate ibsa gabaabaa akkanaa kennituuf hin sirakkisa. Hayyee egaa haalli akkuma beekamu dhukkubbii mataa wajjin wal qabatee nagaa ijji mirgaa kiyya na baduutti geetiin ture. Duuba dhibee tanaan hedduun rakkachaa ture. Isin hundinuu gartee namoota immoo waan danda'uun na deeggaraa turtanii kadwaa'in na deeggartanis namoota gartee hundi keessanuu yaadaan na deeggartanis hunda keessaniifuu obboleessa kiyya yaadataa Junaydii hedduun galatoonfachuu fedha asirratti maaliifi waan jiru haala dhibee kiyyaa kana namni naa hubate tokkeessa yaalii kana argadhuuf gartee akka yaalii kana argadhuuf haga humna isaatii miti humna siyyaa olillee osoo taatee si wallaansa kajawni wallaansa kiyya kanatti seene gartee biyya Hindii nageessee achittiin yaalamaa ture ji'oota afuriif fayyaatii hordofaatiin ture haalli ammaan tanarra jirus bareedaadha. Wanni hundi gaariidha. Alhamdulillahi isinis warri du'aayidhaa fi gartee waan dandeessanii fi waan qabdanii fi beekumsa keessaniin gartee yaada keessaniin hunda na deeggaraa turtan hundaaf hedduu galatoomaa isiniin jecha uummanni Oromoo hundinuu immoo maqaa kiyyaan yaadataa Junaydii obboleessa kiyyaa akka naa galatoonfataniin barbaada. Yee shakkisoo keenya mee haalli itti dhuftee fi beellama biraa qabdamoo yaada gabaabaa uummata keetii wanni jettu jiraata amma haala keessa jirtuu fi fuuldura beellama qabdamoo haala akkamiin dhufte? Haalli irra ture haga ammaan tanaatti waa'ee haala yaalii kiyyaa kana waan danda'amu hunda tiriitimantii barbaachisu hunda naa godhaa turanii ji'oota afran kana keessatti ji'oota afran kana booda immoo ji'a jahaaf qoricha walitti dhaabanii naa kennanii yeroo dhaabbataadhaaf ji'a jahaaf dawaa fudhattee fixxeeti ji'a jaha booda beellama deebitee fuul cheekaappii akkaan godhamuu fi kana wajjin beellamaan hin dhufee jechuudha. Ammaan tana ji'a jaha booda hin deebi'a. Haalaan ammaan tanarra jiru garuu haala bareedaadhaa fooyyee gaariirraan jira. Akka duraan gartee dhibeen kun na rakkisaa na cinqaa na koffisaa ifna wallaalchisaa ture sanii miti ammaan tana haala gaariirraan jira. Yaaliin isaaniitis bu'a qabeessa ta'ee jira. Hedduun galatoonfachuu barbaada gartee warreen waan kana irratti dhiibbaa naa gootan hunda tarkaanfiidhaan warreen hordofaa na jala deemaa turtan hundaaf hedduu galata guddaan isinii qaba. Jijjiirama bareedaan qaba. Hunda keessaniinuu galatoomaan isiniin jechuufadha. Ammallee gartee hoggaan deebi'ellee akkaan fayyaa guutuudhaan cheekaappiin wanni kiyya hundi fayyaan tiyya guutuu taate akkaan fayyaadhaan deebi'u abdiin qaba. Haala sanirraan jira jechuudha amma. Hayyee shakkisoo keenya gaa nuu fayyitee gara artii teetii sirbootan adda addaa ka jalqabde qubaan qaba akka fayyaan tee bakka deebitee gara artii sirbootan kee babbareedaa saniin nu deebitu abdiin qaba akkasumatti warra biyya keessaa fi biyya alaatiis gaa du'aa'iinis karaa adda addaatiinis cinaa dhaabbachaa turtan kunoo galatoomaa isiniin je'e akkasumatti amma boodallee shakkisoo karaa sooshaal miidiyaa isaatiin qunnama haalli fayyaa isaa ammallee wiliidha. Kanaafuu shakkisoo keenya fayyaadhaan yeroo gabaabatti akka gara artii keetii deebitu abdiin qaba galatooma. Hayyee anis galatoomaan isiniin jaa amma fuulli kiyya isinitti ifee jiran na fakkaata warri kana dura anaa dhukkubaa ture san jijjiiramni dhibee tiyyaa tunillee jijjiirama addaa kanarratti mul'atu hin qabu akkuma ammaan tana na agartan kana iji mirgaa tiyya na agartu ammallee narviin isiidhaa baay'ee parsantii 80 ol miidhamee jiran hanjaanii. Garuu immoo yaaliin jalqaba barbaachisu yaaliin niirooloojiitii fi ija takkittii bitaa tana yaaluudha ture. San hundi tarkaanfiin fudhatamaa jira san dawaa fudhachuutti jira. Ta'e ija mirgaa immoo maybii inshaallah eegaan fayyee booda eegaan niirooloojii kanaan gartee wallaansa sammuu keessaa kana hunda fixadhe booda sanis yoo rabbiin jedhe itti deebina fayyaa guutuudhaan garuu akka walitti deebinu abdiin qaba inshaallah ta'ala. Rabbii gaditti obboleessa kiyyaa yaadataa Junaydii naa galateeffadha. Hundi keessanuu galatoomaa naa jiraadha. Isinis dhaabbanni kookeetis ulfaadha dhuftanii na gaafachuu keessaniif.
yaada kana uummataaf anis dabarsuudhaaf carraan qabaan ture garuu fedhiin qabaan ture silkii fayyadamuu hin danda'u yeroo hedduu silkii ilaaluu hin danda'u waan ta'eef jecha waan jirus hedduu hordofaan turre soo kanaafuu atis carraa kanaan dhuftee yaada kanarraa fudhachuu keetiif nasruu keenya akka obboleessaatti hedduu galatoomin siinjaa yaada kiyya uummataaf naa dabarsi. Hayyee galatoomi shakkisoo keenya egaa akkasumatti yaada Taajunaayidii dhugumatti akkuma irra deddeebitee galatoonfatteetti ammallee haga fayyitutti obboleessa kee akkasii cinaa dhaabbatu abdii qabna. Arraaf galatoomii gaa atis hunoo daa'imman keetii fi gara maatii keetiitti baga nagayaan deebite shakkisoo keenya fayyaadhaan walitti deebina naa jiraadha. Galatoomaa naa jiraadha.